Obboleessa kiyya, obboleettiyya, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Mee hanga jireenya addunyaa kanarra jiraachaa jirtu maal si fayyadu, maal daleedee, waan gartee duba rabbi alaamiin dirqama sirra godhe meeqa gartee bikkaan geesse, meeqa obboleessa kiyya hadiyyoomsinee dhiifne hoo? Tanaaf gaafa addunyaa tanarraa yaane booda guyyaa qiyaamaa rabbi alaamiin gaafa nu gaafatu, qaala kam labistum fil ardi adada siniina, mee addunyaa tanarra hangam takka teesse, amata meeqa teesse je'ee gaafa rabbiin subhaana wa ta'aalaa gaafatu, mee dhaggeeffadhu. Qaaluu maal jaan duba? Labisnaa yawman ahu ba'da yawmin, rabbii keenya guyyaa tokko teenya takkaa'u cinaa guyyaa teenya jaan duba. Fas'alil addiin, inumaa'u kanaahu hanguma teenya kanaahu mee gartee warra lakkoofsaan beekamu, warra maatisii jabaa, warra hisaabaan jabaa, warra gartee lakkoofsa guyyaatii fi lakkoofsa torbaaniitii fi lakkoofsa amataa hundaa'u hisaabu, mee isaanumaa'u gaafadhu jaan duba. Laal obboleessa kiyya, rabbil aalamiin subhaanahu wa ta'ala maal jaa? Qaala in labistum illaa qaliilaa, waan teenye duba gartee taa'umsii keessan addunyaa tanarra zamana xiqqaa tokko malee hin taane duba. Zamana laaffatu obsuun isaa keessatti qaalii rabbiratti osoo gartee isin kabeeytan taatanii hanga addunyaa tanarra teessan. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maal jaa? Afa hasibtum, sanii yaaddanii yaa ilma namaa, annamaa khalaqnaakum abasaa, wanni isin uumneef tapha bilaashumaaf jecha akkanumatti isin uumne seetanii? Wa annakum ilaynaa laa turja'uun, ammallee isin gama keenya guyyaa qiyaamaa hin deebitan seetanii? Hisaabaa fi duba galatee galata galfamuudhaaf ni deebina lakki yaa rabbii keenya. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala cufa ilma namaa hundaahu hangam teesse addunyaa tanarra, amata meeqa teesse je'ee nu gaafachuu ta'a, maal dareete je'ee nu gaafachuu ta'a. Tanaaf obboleessa kiyya, obboleettiyya, osoo guyyaan san hin geenye, osoo guyyaan gartee keessa dalagaa nuti xiqqoo daleynee fi guddoon daleynee hundinuu rabbiin irraa nu gaafanne, obboleessa kiyya, toobaa gama rabbii haa deebinu, dalagaa teenya haa qulqulleessinu, haa toobannu, gama rabbii haa deebinu. Tanaaf obboleessa kiyya, obboleettiyya, jireenya addunyaarra jirtu kana keessatti waan si fayyadu qofa dalagi, waan guyyaa akhiraa si fayyadu, waan jireenya addunyaa keetiif si fayyadu qofa dalagi, waan si miidhuun dalagin. Fuuldura kee akhiraa jira, fuuldura kee qabrii jira. Obboleessa kiyya, obboleettiyya, jireenyi nuti jiraannu, umriin hangi nuti jiraannu hin beekamu. Tanaaf obboleessa kiyya, khayrii haa carraaqqannu. Beeki, jireenya addunyaa mara jiru kana keessatti zamana hanga jirrus beeki, zamana boodaa jirra, zamana alaamaa qiyaamaan hundi keessa mul'achaa jirru keessa jirra. Tanaaf obboleessa kiyya, duuti dinkataa osoonii fi nutti hin dhufne, osoonii fi azaabni rabbi nutti hin dhufne, osoonii fi duuti rabbiin subhaana wa ta'ala dirqama nurra godhe san osoo nutti hin dhufne, gama rabbii haa deebinu, haala keessa jirurraa haa luqqaanu, gama haala rabbiin jaalatutti haa deebinu. Obboleessa kiyya, obboleettiyya, lubbuu teenya jaalachiisuudhaaf jecha, lubbuu teenya fadhiisii guutuudhaaf jecha yoo karaa rabbii irraa mayne, yoonii fi waan rabbiin dirqama nurra godhe dhiisne, akka if miinu beeki, akka gartee if qofa miinu beeki. Rabbiin keenya subhaana wa ta'ala, walaa yadlimu rabbuka ahada, rabbiin gabroottan isaa akkanumatti ka'ee hin miidhu, ka gartee waan isaan takka hin dalagin waan kana dalaydan je'ee irran kaa'u. Tanaaf obboleessa kiyya, wooma gartee nuti dalayne rabbiin irraa nu gaafachuu ta'a. Tanaaf gama rabbii toobaa haa deebinu. Hanganumaa jechuu barbaada. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.